Mee sagalee nama wayii viidiyoo namaa wayiitti qorraa waraabee waan ani har'a aga'e kana isinillee duraan dhageessani moo anuma reefu dhaga'amoo akkami dhugaa rabbi koomentii jedhanaa kaa warri duraan beektan ani rabbiin natti argu waan kana guyyaa har'a dhaga'uu kiyyaa jechuudha dhugaa rabbi sagalee kana dhaggeeffadhaame. Intala kana masaanuu roozatti akkana irratti dalagaa jiramu maaliif gurbaan fuudhee niitii qaban ilmaan qaban horumaa jechuu hin qaban isin immoo tuyyuu qabeen diyaaspoora laaltee itti dittee ammoo tuyyuu bakka taate isin namni akkana godhaa jiru tarii masaanuu isii yookiin namicha ta'uu dandeetti. Rakkoon bakki inni jiru sa'aadaa bira jira namoonni tokko bakki inni jiru rakkoo warra roozaa fuudhee bira jira. Yookiin immoo niitiin namicha duraanii yookiin ijoolleen isaa Salphan. yookiin zariin niitii isaa intala kana akka lafatti raawwachuu danda'a. Inni sun dheeraa miti gabbaa'ee miidiyaa irratti niitii teenaa soqaa jechuu hin dadhabee. Okay, waan amma obboleettiin kun jettu dhaga'uu jirtanii abbaan manaa roozaa duraan abbaa ijoolleeti niitii qabaa waan kun dhugaa haadha manaa qabaa ijoolleellee ni qabaa jechuu jirti. Rakkoon immoo sa'aadaa bira jira sa'aadaan waan hundaa beekti jechuu jirti. Dhugumatti namichi roozaa fuudhee haadha manaa qaba duraan mee namoonni beektan koomentii jala naa kaa dhugaa rabbiin beekwan yeroo jalqabaaf dhaga'uu kiyya. Amma obboleettiin kun akka jettutti diyaaspoorummaa isaa ilaaltee itti heerumte malee inni nama ijoollee qabu nama haadha manaa qabu nama jireenya qabudha. Namni akkana gochaa jiru masaanuu isheeti haadha ijoollee isaati malee nama biraayyuu miti otoo masaanuu ta'uu baatte inni maaliif gadi bahee haati manaa kiyya badde jechuu didee jechuu jirti. Indee waan dhagaheen beeni dhagayan dhugaa rabbiillee ani abbaan manaa roozaa haadha manaa qaba jechuudha duraan salphanne an dhugaa rabbi isinitti miyoote waan kana dhaga'uu kiyya. Dhugumatti sa'aadaan akka rakkoo cimaa qabdu beekamte akkanumatti fuula isheerraa beeksisa maaliif jechuun hin beekta bar nama tokko no sa'aadaan sirriitti rakkoo guddaa qabdi maaliif yoo dubbiin kun gadi bahee namatu wal fixa yoo dubbiin kun akkas ta'e namatu wal ajjeesa dubbiin kun akka gadi bahuun barbaadu jetti yeroo hunda viidiyoo kiyya keessatti illee dhageessu yoo ta'e maaf akkas jetti. Viidiyoo kiyya waan dhaggeeffattu sa'aadaan dhugaa rabbi isinitti waan ani haasofti isheenillee maal jetti beektu namoonni lubbuu yoo bahe haa bahu jettanii viidiyoo hojjetan nurraa dhiisaa lubbuun nama immatti bahuuf hin qabu namni immatti wal fixuuf hin qabu jettiin dhugaa rabbi yeroo hedduu namni akkas hojjetu viidiyoo ana indee maalii abbaan fe'e yoo wal ajjeese yoo lafarraa umtanii rakkoo maalii qabaree isheeniyyuun baddee'u dhugaa rabbi. Daani duruma shakke sa'aadaa kana yoo irraa dubbadhe hordoftoota kiyya isiniin sodaadhe malee maaliif akkas jettaa naan jettu jedhee malee an dhugaa rabbi isinitti gaafuma jalqaba sa'aadaan viidiyoo waraabde akka baduu roozaa keessaa qabdu ani fuuluma sa'aadaa irratti bare hin beekamti sa'aadaan no laala dhugaa rabbi sa'aadaan akka badii qabdu fuuluma ishee irraa ifaa jira dhugaa rabbi jechuun. Namni tokko ergi badee ka'ee ilmaayyuu maal jetti Dubaayitiin viidiyoon natti ergame viidiyoon ishee Dubaayitiin sagalee namni naa kaa'ee viidiyoo ishee immoo natti erge Dubaayitii akkasitti jetti malee biyya keessan jettuun maali xalaata roozaan Dubaayii qabdu jira moo xalaata roozaan biyya alaatii qabdu jira moo maal inni hinda'u sa'aadaamti kun shakkamtuudha dhugaa rabbi isiniin waan feetan jedhaa malee an amma deebisa sa'aadaayyuu shakke. Sa'aadaa uma sana shakkaa jiraanillee akkuma amma obboleettiin keenya kun viidiyoo jette sa'aadaa shakkamti jette ayin shakkanillee dhugaadha namni tokko ergi badee ka'ee namni ergi eessa buuteensa abame akkamittiin as deebi'ee lakkii namatu wal ajjeesa jenneetu malee inda'um eegatu yuutuubii cufa jetti malee yuutuubii yoo eegni argin cufa jedhee malee waa baay'een as baasa dhugaa rabbi isinitti sa'aadaan mana seeraatti nu iyyaachuu qabdi. Sa'aadaan nu iyyachuu qabdi mana seeraatti sa'aadaa shakkine amma deebine dhugaa rabbi sa'aadaa ani baay'ee shakke maaliif waan isheen haasoftu waan nama suukanneessudha dhugaa rabbi namni viidiyoo waraabee isheetti argis hin jiru namni sagalee isheef qabees hin jiru ishumatu badii qaba ishumatu namaa walii galee
viidiyoo roozaa ishee erguu jiran dhugaa rabbi balaan buute ergi namichi haadha manaa qaba ta'e ergi nabbaa ijoolleeti ta'e masaanuu akkas gochaa jira jedhamee ergi shakkame indee saadaan kunillee akka ajaa'ibaa shakkamti malee shakka saadaa mana shakka roozaatti dhugaa rabbi isaa ijoo roozaan diina badaa hin qabdu maalin diinummaan dhufee isheetti galee eessaa bahe maal isheen siyaasanyaa wayiiti moo maal akkamittiin maal jechuudha dhugaa rabbi no saadaa miti kunuu qabamuu qabdi enki jibdi saadaan dhugaa rabbi saadaa sumayyuu shakkeen deebise atummaan mataan kee roozaan hiriyyaa kee taate otoo hiriyyittii kee jaallattu taate namni wal ajjeesa yoon gadi baase hin jettu abbaa wal ajjeesa abbaa du'a malee hin baasta dhugaa rabbi roozaa badullee harkuma keessa qabda atummaan oksuu jirta saada hin beekta bakka ishiin jirtu dhugaa rabbi indee akkamittiin namni badee ka'ee andurumaaniyyuu namni keenya beeki namni gaafa waa godhe amma hattuun gaafa horii si faana hatte gaafa hattuu itti maal gooti beektu garatti horiin sun bade oksuu jetteetu abbaa horii faana barbaaddi hattuu dhugaa rabbi saadaa illee akkasuma sobdee nama gaarii fakkaatte abbaa roozaa faana deemuu jirtu no ati to nama gaarii taate saada nama viidiyoo ishee sitti ergellee hin baasta dhiiguma amma jecha hartu kanallee nama akkas ishee hin baasta rakkoo ishee illee hin beekta waan ta'eef hin baasta no ati riyyaa dhugaa miti saadaa dhugaa dubbachuuf garaana nyaatte indee mucittiin dhugaa rabbi akkanumatti dhugaan ishee baduu ergi namichi haadha manaa qabaate ergi masaanuu isheen biyya keessaa qabaatte yookaan firoonni ishee dhugumatti waan kana roozarratti hojjechuu danda'u dhugaa rabbi innaa lillaahi mata dhugaa rabbi baay'ee takka rifadhe siruma roozaan maa nama niitii qabutti heerumte maal taateetti bareedduu kana fakkaattee hin abdii hin dhaba jettii ta'u maal dhugaa rabbi seetti maal namuma niitii qabutti hin heerumina dhugaa rabbi boqonnaan argattan boqonnaa uumman argattan baqa roozaan kun amma maaltu isheetti hir'atee nama niitii qabutti heerumte indee annamichi kun akka niitii qabu har'a guyyaa jalqabaa viidiyoo namarra dhaga'uu kooti dhugaa rabbi ani qeerroo reefuma roozaatiin fu'ansee bar edaa inni kanaaf daddalaqqa qama yeroo machuufeyyuu roozaa birayyuu dhugaa rabbi indee warra maatii qabsiisa hin qabsiisnu akkam mooyyere warra soddaa shakkama yoo jennu zim jettanii teessani saadaan kunis nama warra soddaa jettani nama warra soddaa maal godhan hittees deebite dhugaa rabbi nu loluu jirti bar namuma saadaa kanarraa dubbatu dhibe malee saadaan ikkoo nu loluu jirti bar maa warra soddaa jettan warri soddaa badii maal qabu warri soddaa maal godhan ufii manaa baatee badde indee maraatuudhaan shinaan manaa baatee badde sammuu ishee likkiin hojjetuuyi dhugaa rabbi isinitti hima sa'aadaan kun dhibee guddaa qabdi sa'aadaa amti baasuu qabdi roozaan harkuma kee jirti sa'aadaa suma keessaa qaba harka namni viidiyoo suukannesaa sitti argullee hin jiru namuma ati beektu sitti argaa jira dhugaa rabbi